Hojiin sagantaa ashaaraa magariisaan baroottan torban darban hojjetame biqiltuu dhaabuun gamatti oomishaalee baargamaa galan kan biyyaan bakka buuse. Oomishaalee alatti ergamanis danuu dabale jedhani ministeerri qonnaa. Waggoota torban darban biqiloonni dhaabaman karooraan haala qilleensa iddoo isaaniif mijatuu fi kanneen bu'aa gamdanuu qaban dhaabuun faayidaa dachaa argamsiisuu ministeerri qonnaa obbo Addisuu Araggaa kan himani. Dur biqiltuun dhaabbatu gosuma tokko inni ammaa keessatti hojiilee tarkaanfii addaa yookaan inisheetivii jedhamuun karoora qabameen hojiin raawwatame biqilaa avukaadoo biyyattii keessatti waggoota 13 dura hin beekamne har'a oomisha kanaan Itoophiyaan Afrikaarra sadarkaa lammaffaarratti argamti jedhani. የአቮካዶ ምርት የአረንጓዴ አሻራ ከተጀመረ በኋላ በደንብ በሀገራችን መስፋፋት የጀመረ Oomishni avukaadoo hojiin ashaaraa magariisaa erga eegalamee booda biyya keenya keessatti bal'inaan oomishamuu eegale. Kanaanis Itoophiyaan Afrikaarraa avukaadoo alatti erguun lammaffaa taateetti. Ammas sagantaa oomisha avukaadoo biyyaalessaa qopheessuun misooma avukaadoo daraan babal'isuuf hojjetamaa jira. ብሔራዊ የአቮካዶ ልማት ፕሮግራም ቀርጸን እየሰራን ነው ያለነው። በእርግጠኝነት በቀጣይ ዓመታት ኢትዮጵያ ዓለም ላይ አቮካዶ ከሚልኩት ግንባር ቀደም ሀገራት ተርታ እንደምትሰለፍ ምንም ጥርጥር የለኝም። Gama biqiloota diinagdee tuban biroo bunaa fi baala shayee dabalate hojiin raawwatame alergii Itoophiyaa daran guddiseera jedhame. Hojiin ashaaraa magariisaan dhiqamni biyyee hir'atee gabbinni dachee eegameera. Laggeenis misaniiru jedhani. Kanaanis oomishtummaan gannaa fi bonaa akka cimu godheera. Jijjiiramni misooma qamadii jallisii irratti dhufe ammoo adda ta'uu eerani. Bu'aa kana haalaan cimsuufis barana biqiloota mukkeen garaagaraa biiliyoona 8 dhaabuuf karoorfameera. Isin hojii kanarratti akkamiin hirmaataa jirtu? Yaada keessan nuuf qoodaa.